Harka fuunee kabajamtoota daawwattoota qophii kennaa akkam jirtu isiniin jecha akkuma beekamu sagantaan keenya qophii addaa namoota dandeettii addaa qaban isiniif dhiyeessaa akka ture beekamaadha. Har'a garuu isaanis wal qabatee kanaan addas kan ta'e kan isiniif qopheessinee dhiyaanne keessummaadha kanan qopheessee isiniif dhiyeessaa jiru. Keessummaan koo eenyu akka ta'e isaanumarraa hubattu garuma keessummaa kiyyaatti isin deebisa. Turtii gaarii isiniin jedha. Sababoo ka'ii lammii koo ka'ii baadhee faarsirraan ka'ii harar shaawarraan ka'ii wallaggaa jimmaan ka'ii booranaa gujiin ka'ii injifannoon keetumaa falmaduu tokko ta'ii injifannoon keetumaa falmaduu tokko ta'ii. Kai omon ko kai kan baha diha kai kan kaba kibba kai kan biya kisa kai kan biya amba kai injifannoon keetuma falmadu tokko ta'e injifannoon keetuma falmadu tokko ta'e. Egaa keessummaan koo as na cinaatti kan isheen argamtu eenyu akka taatee fi akkasuma immoo maaliin akka beekamtu dursitee nuuf ibsiti jechuudha. Mee maqaa keetii fi hojii kee fi maaliin akka beekamtu uummataaf nuuf ibsi. Maqaan kiyya Samiira Jamaal jedhama. Kan uummanni duraan ittiin na beeku Samiira Huseenii. Kan ittiin na beekaa turan Samiira Huseenii amma immoo maqaan kiyya Samiira Jamaal jedhama. Warroonni Feesbuukaan na beektanii haadha manaa Mustii yookaan Mustafaa Tujjaaraati jechuudha. Haadha eenyuti? Haadha ilmaati lemiti? Haadha ilmaati, haadha Keeraajiiti. Haadha Keeraaji. Mee kana dura osoo gara waa'ee abbaa manaa keetitti hin deemin dura hojiiwwan adda addaati kan isin hojjettanii beekamtanii. Kanaaf mee hojii maal faadha kan isin kana dura hojjechaa turtan? Duraan aartii hojjechuu turre 2016 eegalleeyyu hanga danda'amaa ta'e uummataaf hojjechaa turre jidduudhumaan wanti ta'eetumaan addaan kunne of duratti yoo rabbi jedhanii hojjennaa jechuudha. Maaltu ta'e jidduudhaan waan isin hojjechuu dhorkutu jiramu maalidha? Sababa abbaan manaa kiyyaan irraa wareegameef daa'iman guddisa waan ta'eef haalli natti mijatu waan dideefini hojii addaan kuteera. Gara hojiitti hin deebina waa'ee wareegamuu abbaa manaa kee wajjin wal qabate haala isaa nu yaadachiisuu dandeessaa? Innis weellisaa ture. Bara 2016 yookaan bara 2009 fulbaana bulii 19 wareegamee jechuudha. Naannoo dhalootaa isaatitti. Gadab Basaasa? Gadab naannoo magaalaa Saamra jedhamtutti. Bara 2009? Bara 2009 guyyaa 19 fulbaanaa jechuudha. Yeroo sanii lolatu ture moo haalli isaa akkam ture yeroo sanii? Yeroo sanii fincila ture. Innis hojii isaan keessa naannoo itti dhalatetti wareegamee jechuudha. Yeroo sana sochii godhan keessa isa tokko waan ta'eef yeroo sana hiriirris turee jira akkasuma immoo namoonni wareegaman jiru harka diinaatti namoonni hedduudha kan yeroo sana wareegamanii san keessa makamee jechuudha. Isaan keessa makamee hiriiratu ture naannoo sanitti achi booda inni achi keessatti ajjeefamee jechuudha. Hangasii as waa'een isaa waan dubbatame tokko jira? Namoonni tokko barreeffamaan dubbachuu turanii yaa'u namaaf hin galle natti fakkaata waa'ee kiyyaas waa'ee daa'imaan waa'ee isaallee dubbachuu turanii barreeffamaan namni tokko fudhachuu hin dandeenye dhiyaate yoo ta'e malee waan akkasitti namni immoo nutti dhiyaatee qaamaan akkanatti viidiyoodhaan nu gaafatu tokko illee hin jiru.
Kanaaf barreeffamaan waa'een isaa maal dubbatamaa ture maal akka ta'udha kan haasamaa ture hamma ta'e xiqqoollee yoo ta'e jechuudha. Seenaa isaa badaa barreessuu yoo hin taane akka daa'imni gargaaramuuf namni tokko dubbachaa ture yaa namni irraa fudhatu waan dideef hin dhiisan jechuudha isaanii. Namni irraa fudhanne yoo jettu hin dhageenyedha moo? Namoonni namoota taaf ifan taane viidiyoodhaan nu dhiyeessa kan jedhan maatii isaanii waraabaa dhiyeessa kan jedhantu jira akkasii jechuudha. Namoota na bira ga'anii yoo gaafatanii fudhatan malee waan dandeenye jechuudha. Kanaaf abbaan manaa kee yeroo qabsoorraa uummanni Oromoo turu san innis qeerroo waan ta'eef wareegame jechuudha. Agasii as immoo mucaan isaa guddatee jira yookiin hamma tokko si biratti guddachaa jira waan ta'eef gargaarsi hin jirudha. Kanaaf isa qofa osoo hin taane namoonni yeroo san dirree qabsoorra turan kan karaa irratti wareegamanii awwaalcha dhaban baay'eetu jira. Kanaaf uummanni maal gochuu qaba jettee yaadda? Uummanni wanti jedhu uummanni nu hubachuu qabaa, nu quba qabaachuu qabaa. Sababbiin isaanii kan wareegamaniif miidhaa walumaa galatti uummata Oromootiif waan ta'eef anas dabalatee kan akka kiyyaatti nama dhabanii jiraniif kan ilma kophaa guddisan hundi isaaniitiyyuu jechuudha. Quba qabaachuu qabanii, hordofuu qabanii, jireenyi isaanii maal akka ta'eef maal keessa akka jiraatan hubachuu qabanii jechuudha. Isaanuu lubbuu isaanii dabarsanii ijoollee isaanii jaallatanirraa kan wareegaman haadha manaa isaanii dhiisanii abbaa fi haadha isaanii dhiisaniiti kan wareegamanii kun jechuun immoo sababa jaalala uummata isaanii biyya isaaniif qabanirraa kan ka'e waan ta'eef uummanni kun immoo namoota isaaniif jecha wareegamanii lubbuu isaanii dhabanii ijoollee isaaniirraa maatii isaaniirraa wareegaman lubbuu isaanii dhaban kana cinaa dhaabbachuu qaba yaada jedhu qabdaati immoo abbaa manaa kee qofa osoo hin taane namoota hedduu dubartoota hedduudha kan abbaa manaa isaanii sababa kanatti dhabanii maatii wajjin guddisaa kan jirani. Kanaaf uummanni ammallee irra deebiinsa gaafadhaa maal gochuu qaba jettee yaaddame? Uummanni wanti gochuu qabu maatii akkanuma maatii wareegamtoota isaaniiyyuu lubbuu fi qaalii jechuun jiraachuu danda'an akkanumii yookaan olitti bashannananii jiraachuu danda'u. Isaan wanta uummata jaalataniif waan biyya ofii jaalataniif waan afaan ofii jaalataniif lubbuu ofii laatanii lubbuun isaaniitu garaan nyaannee biddaan bitanii darbanii jechuudha. Amma anaafis kan ana fakkaatullee ilmaan isaanii gargaaranii nu wajjin guddisuu qaban jedhee yaadaa jira. An hanga ammaatti ergaan dhalee kophaa kee guddisaa jira. Alhamdulillahi bakka kanaan ga'ee jira. Amma booda ammoo iyyuu akka nu gargaaran barbaada. Akka barnoota illee baratanii bakka tokko gahan jechuu barbaade. Mee haalli ati amma irra jirtu yookaan immoo mucaa kee wajjin jirtu maal fakkaata yookaan immoo jireenya akkamii keessa jirta kana uummataaf osoo ibsite? Ani wallaahi alhamdulillahi wanti jedhu iyyuu hin jiru. Maaliif jireenya ulfaata keessa jiraachaa ture amma ga'e haa ta'uti wanti inni natti dhiise waan natti ulfaatuuf itti cinqamee itti rakkadhee bakka mana hin qabnetti bakka waa takka hin qabnetti lafa bu'ii takka bakka hin qabnetti bakka maallaqa takka hin qabnetti ciniinnadheen waggaa 5-6 keessa jira. Erga dhalatee daa'imni kiyya akkasittiin guddisaa jira. Jireenyi kiyya hedduu ulfaataadha. Namni na gargaarullee hin jiru, waan ittiin gargaaramullee hin jiru. Hojiin ati qabdu galiin ati argattu? Hojiin ani qabu hin jiru. Gabaa keessaan shunkurta dinnicha manaamana namarraa fuudhee hojjedheen isa irraa hafe immoo galee daa'ima kiyyan affeela. Daa'ima kiyyaaf affeeleen laadhaa jechuudha. Hojii biraa wanni ani qabu tokkollee hin jiru. Kanumaan guddistaa jechuudha? Kanumaan guddisaa jira. Waa'ee barnoota mucaa wajjin wal qabatee mana barnootaa kaffaltiin jiraachuu danda'a, dabtarri jira, qalamni jira, uffanni isaa jiraachuu danda'a. Kana bifa kamiin darbaa jirtu? Inni ulfaatan tokko inni akka uummanni na gargaaru barbaaduuf isaa jechuudha. Lubbuu isaa nyaachisuuf, obaasuu fi uffisuu hanga ammaatti garuu alhamdulillah danda'eera jechuudha. Bakkeenatti ulfaatu mana kiraa keessa kan galu mana kiraa kaffalachaa barnoota isaatiif kaffaltii nyaata manaamina godhuu waan hin dandeenyeef mana barumsaa galchee keessaa baasee jechuudha. Daran waan natti ulfaateef karaa beetii wajjin. Kanaaf uummanni na gargaaree daa'imni kun akka baratee bakka tokko ga'u naaf gochuu qaba jechuudha. Sila amma mucaan kun akka arginetti hin argina ammas asuma nu bira jira. Waggaa 5 geera. Daa'ima waggaa 5 jechuun barnoota waggaa 4tti jalqabu sila keejii lammaffaa akkanatti fakkaatu tanis barsiisaa waan hin ta'eef ijoollee waggaa 5 waggaa lammaffaa keejii akka isaan baratanitti kan hin yaadu. Kanaaf osoo hin baratiin taa'uunsaa barnoota isaa
addaan kutee taa'umsaa of duraaf silaa namni kun mucaan kun yoo guddate harkatti qabuu kan danda'u bakka abbaas bu'uu kan danda'u dhiisee osoo hin baratiin taa'uun kun maaltu sitti dhaga'ama? Hedduu kan na yaaddessu kan hirriba na dhorku tokko isaadha jechuudha. Guddisuun kiyya nafne barachuun immoo dirqama waan ta'eef bakka isaa san bu'ee boru akkan biyya tana dhaaluu kan barbaadu keessaa isa tokkodha. Garuu immoo barsiisuu hin dandeenye. Mana waan hin qabneef manatti kiraa kaffalaa kiraa saniin hojii gaara kumaaf wayii natti waan dhufuuf kaffaltiin mana barumsaa sababa saniif jecha natti ulfaate namni na qarqaaru waan hin jirreef keessaa baasee jechuudha. Kanaafuu uummanni Oromoo bal'aadha waan ta'eef daa'imni kichuun kun guddatee bakka abbaa isaa bu'uuf barnoota kanarratti akka na gargaaranii akkam akka jiraatu akkamitti akka baratu akka na hordofanii barbaadaa jechuudha. Karaan ittiin si arganii namoonni si gargaaruu barbaadan yoo jiraatan karaa kamiin si arguu danda'u? Karaan arganiin feesbuukallee ni fayyadamaa Samiira Jamaal Arsitti Yeetusaa jedha. Nambarri kiyyallee achi jara hin jira. Bakka na argachuu hin danda'a jechuudha namni karuma hundi. Hayyee kabajamtoota daawwattoota qophii kennaa yeroo ammaa kana kan nuti argamnu immoo